بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سورة الغاشية، سوران الغاشية جأمتتني مكة بوفمته آية سلين آية ديدمي في جاها. سوران مكة تني أساسا وأن قرقودة وأن لمراه دبتي تقو تدراتي القيامة وأحوالها، قيامة في حالة إسي وأن أدادة وأن حالة قيا قيامة خيستي أرقمو وأن أمالي ummanni kaafiraa warri rabbi kafre qunnamuudhaaf taa'u, akkasuma namni mu'minaa warri rabbitti amanees waan argachuudhaaf taa'u sanirraa dubbatti. Talamadaa al-adillatu wal baraahiin alaa waxdaaniyyati rabbil caalamiin wa qudratihi al-baahira, waan nama qajeelchu daliila tokkichummaa rabbii irratti, dandeettii isaa irratti, uumaa isaa ta adda addaa, gaala, samii, gaara, dachii bal'oo tana jechuudha. Waan kana irraa dubbattii garte. Suuraan makkaa irra guddaan wahuma akkanaa kanarraa dubbatti. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية. هل أتاك ست رفيه يا نبي محمد حديث أدون ست رفته الغاشية تنمها قيدو تاتي. غاشية جيتون تنمها قيدو تقاو تمتانا مدويتو يجو ركوني سيدا haalli isiidha hedduu gartee nama dha'u oduun isii sitti dhuftee natti hin dhufne jetta dhageeffadhu jechuudha siif himna. Oduun haalli akkaataa kanatti nama himan kun ummata keenya waan asii gadi dubbachuuf deemu kana akka malee namni kun qaamaa qalbiidhaan akka dhageeffatuu fi rabbiin usuluuba akkaataa kanaan نبي محمد عليه الصلاة والسلام تدبته نلين يادكي ساجر دوبا إن دقيني ستن أفنيه أدون نما قويدو يجو. سميت غاشية، غاشية جامته ونيها ممتف لأنها تغشى الخلائق نيها قويدي وما تنهم دها على إسيتي بي ركو إسيتا أدى أداتين تناف غاشية جامته جا. وجوههم فول قرين fuulli gartee kaafiraa jechuudha. Wujuuhniin kun fuula kaafiraati. Fuula mu'minaatii miti. Warri rabbi kafre addunyaa irratti wujuuhun fuulli isaanii yawma idhin guyyaa qiyaamaa sun khaashi'atun xiqqaattuudha, gaqqabamtuudha. Khaashi'a jechuun nama akkana laal mataa kana akkana gaqqabee badii dalagerraa xiqqaatee akkana mataa gaqqabatee fuulduree namaa dhaabbatu saniin khaashi'a jedhaniin. عاملة دليدودا دليدودا الدنيا رتي دلقا صوابا قبل دلقا خيري تقتن أركن دلقا خيري تقتن أركن دليدودا ناصبة تعبمتودا دلقا سنكيسة دو تعبمتودا ناصبة انتني الدنيا رتي وقادة ليدوخان هدو اتتعبدي ثوابة قموت الغرين إيران الكتو تقتنا ناصبة لما فادا ويا قيامادا شنشلت اتهدني لا لفر هركسادا فودني هركساني هركساني ركو أدى أدى غن أكنمت تعبني چنكني ركو أدى أدى خيسبوسودا. أيني خنا فسروا أجائبا غرتي بيتا قرآن خني Akkaataa afurii fassarama jennee afuran irraa sahabaan akkaataa jecha sahabaatiin fassaramaa jenne. Umar bin Khattaab gaaf tokko biyya Shaam tana dhaqeeti namticha Nasaaraa sheeka Nasaaraadhaa tokko arkee qeensi isaanii ka fuulli isaa kun gurraachome akka malee arge. Bifaan diimaadhaa immoo fuulli isaa gurraacha. Imimmaan kan lakkise duuba. Ibbo Umar bin Khattaab radiyallahu anhu wa ardaa. Hedduu garaa laafa. Nama immoo qaalii rabbii dide keessatti akkaan garaa jabaata jedhu duuba. Ni rifateef nama kanaaf. Duuba yaa amiira almu'miniina jedhaniini yaa amiira almu'miniina maaliif boocha namichi kun bar nasaaraadha. Maaliif boocha maaliif boocha jennaan yaa boonii yaadadhe. Ayata rabbiitii yaadadhe je. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة آية خنا قرئ عاملة ناصبة بر آية خنا قرئ إساف قرا لا فور أبجد نمتج ندلقة أفاني واحد دولة دلقة واتك مو صوابة نركتو افتع بجرا تعب ما ساتنا واتك فايدارا نركني سنيتو نبوكي سي جئن جدوبة yeroo takka ibidda jahannam kan akka gaaraaf rabbiin fakkeessee ol ol oofa yeroo takka gad deebi'a ta'abamtu jechuudha ibidduma kana keessa seenteetu ibidda kana keessa ta'abamtee rakkoo adda addaa agartuu tataate jechuudha. Taslaa ni seentii naaran ibidda seenti haamiya akkaan oowwu jechuudha. Haamiyaa jechuun ibidda akkaan oowwu takkaa'u kan nama gubu. Ibidda san seentii jeqartee duuba. Tusqaa ni obaafamti. Min ayni laga aaniya akkaan oowwu jechuudha ammaas kunis. Bishaan akkaan danfaa jechuudha. Aaniyaa jechuun bishaan akka malee danfu. Ka hoggaanii fi bishaan kana gubbaarraan dhuyde marrimaan isaaniitii fi qochumaa isaanii garaa kana keessa jiru gama jalaatiin baaftu jirra. Bishaan kana obaafamtii jegartee azaaba gartee warra ibiddi jahannam itti azabamu rabbiin himaa jira. Leeysa hin taane lahum isaaniif hin taane ummata kaafiraa kanaaf xa'aamun nyaanni tokkolleen isaaniif hin taane illaa min dariic illaa min dariic jechuun muka akkaan qoree qabu ka ajaan isaa waan biroo fakkaatu ummata keenya. Dariic jechuun kun muka ajaawaa ajaa sanirraan qoree akka malee qabu nyaanni isaanii sanii jedhuuba. Warri azaabaa kun nyaata adda addaa godheef rabbiin tokko maamama maamama jechuun malaadhaa fi dhiiga madaa ilma namaarraa yaa'u tokko ka ajaan isaa akka malee ajaa'u sanii ayata biroo keessatti ammaa zaquum jeen nyaanni isaanii. Zaquum jechuun kun muka tokko jira muka akkaan ajaawaa ajaan isaa namni bira dhaabbachuu hin dandeenye. Muka saniini zaquum jedhani yeroo takka sanirraa nyaatan yeroo takka kanarraa nyaatan yeroo taan sanirraa nyaatan gartee adda addaan matummaan isaatu azaaba duuba nyaataa miti maqaan nyaata malee. Wasuquu maa'an hamiiman faqaxxa'a am'aa'ahum jee suuraa Muhammad keessatti ni obaafaman bishaan hamiiman akkaan oowwaate akkaan danfaate faqaxxa'a khaciroo muru am'aahum marrimaan isaanii mummuree gartee jalaan baasu. Laa yusminu naman gabbisuu naman gabbisu nyaanni isaan nyaatan san silaa nyaanni xabiyaarraa nama gabbisa. Walaa yugnii namaas hin duroomsu min juucin beelarraayis naman duroomsu gartee duuba. Beelarraayis naman duroomsuu jee gartee duuba. Ni nyaatan nyaata gartee beela sirraan baafne. Ajaan isaa waan biroo matummaan isaatu gartee azaaba jee duuba. Yaa Rabbi nu sattar. Yaa Rabbi sattar nu sattar yaa gooytaaqi. Rahmata keetiin. Wujuuhum fuulli gartee warra dhugaa Rabbitti amanee guyyaa qiyaamaa san yawma idin guyyaa qiyaamaa sun naa'imatun qananiituudha jee duuba. Rabbiin egaa warra azaabaatiif waan warra azaabaatiif qopheesse dubbateen booda Warra Rabbitti amanee qaalii Rabbi addunyaa irra godhe waan isaaniif qopheesse dubbata duuba. Aadaan Quraana akkana ummata keenya. Quraanni yeroo takka nama rifachiiseeti, yeroo takka nama gammachiisa. Akka ilmi namaa kun rahmata Rabbii irraa garaa muranne, akka ilmi namaa kun ammaas rahmata Rabbiitiin dagamee azaaba Rabbii hin irraanfanne. المؤمن بين الرجاء والخوف يا رسول المؤمن إدو غمچوتي في إدو رفاتو راجرا جدوبا. لسعيها سببا غرتي وان دليديف جج خير أدادا وان دليديف جج راضية جالتو لا إيه سببا خير أدادا دليديف جج الدنيا رتي وربي نسيدا خنسن جالتو لا جي مالف جلان لأن هذا العمل أورثها الفردوس دار المتقين دلقا يسين دليدتناتو يسيدا الكسي جنة الفردوس غندغرتي ورا ربي صداتو سن في جنة جنة خيست تاتولا عالية جنة غرتي ألفولا ما خيست تاتولا خدرجان سا ألفولا متولا قبوتان سا ألفولا متولا وهم في الغرفات آمنون فوقي أداداتنا خيست إسان إف أمنوا لا جئدوبة لا تسمعوا هندقيسو فيها جنة خنا خيسة أجيسو لاغية أدو غرتي فايدان قمني وان تك وان فايدان قمني أجيسو يدوب وان ببريد مالي فيها جنة خنا خيسة نجرة عين لقي ونجرة لقى أجائبة جارية لقى يا آتي غرتي خقنا لفريا الله سيتي فيه ممكن سي غيس بريدو مني ساوان برو وقاتي يسو غرتي خاقرن لفخيسا البرقوس نجرة عجائبة فيها جنة خيسا أما اللي نجرة سرور سري ونجرة سري عجائبة تذهب الرات الفمد تبريدو مني سيوان برو فكات تهتو نسي قبار أفهم تهتو غرتي ذكر راتول فهمت فكات رجان سيوان برو مرفوعة سري ألفو توتات سري لفرا غرتي جايبات ألفو توتات سنيتو غرتي إساني في جراجة غرتي جنة خيس وأكواب نملي كوبايانيتو إساني في جرا كوبايوان موضوعة لفخايم توتات قوتمتي dhugaatii adda addaatiin guutamtee tolfamtu kanaatiitu bishaan kan afaan kaayamee ta'a. Gaggodhatteetuma fudhatteetuma dhuydu qiyaasa namni tokko itti dhugutti galtee Rabbiin guutee kaaya. Mana isaanii yoo gaafatte ammoo bareedominni isaa waan birooti. Sataaraan isaanii ta dahabarraa tolfamte. Wana maariqu makaddaawwanii jira. Makaddaa masfuufatun صفي قلتي قننت إسو تبردو مني إسي وان برو فكات يا سلام وزرابي رومي راجرة زرابي يكون رومي يكون أفعل فأفن قنا يا أمة خين يبردو من إسوان برو فكات مبثوثة يكون أفما خطي خلف الرب اللي فماتي بردو مني إسوان برو فكات إفني إسوان برو فكات يا أبو الله خناتيتو إساني في جرا أجي غرتي جنة خيس ورا ربي تأمني قالي ربي غوري الدنيا رتي دوبا ربي نيجا بيفهم أستاذ بكلمة قونا سورة أي نتاتي ما نتاتي بارك الله فيكم يو بكلمة قوتني الدو بلين قيسني بقرا لافتني الدو غاري عير ردي بنا بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ هل أتاك ست فيه حديث أدون الغاشية الغاشية نمه قيدو تاتي ركو إسيتي في إيه وأنا الدادات غرتي نما قيدو تاتي وجوههم فولي غرتي ورا ربي كفري الدنيا تنقب يومئذ ويا قياما داسون خاشعة تكاتو لا جدوبة خاشعة تكاتو لا كمالي عاملة دلي دولة يو دلقاتي رانفنا يا أمة خينيا منافقين نيس آية ما خنا جلسين دوبة صلاة صلاة خير أدى أدى دلقو يو دلقاتي رانفنا وياك يا ما ونني دلقي الصواب تقول أركض خبروتي جرام ماس ورا دلقا دلقون ران أولين خطين أولين كدلقا دلقون أولين خطين أولين أين ينانسن ورا هان أركني في أنا فارسني في جتش غرتي دلقا دلق دلقا دلقون ران أولين وان دلقي سنتين أولين دون مرفة كيسة دوبا خنيس ربنا ستروا عاملة دلي دولة دلقا أدى دلي دولة دلقا سن دلقو خيسة ناصبة أكان تعبمتولة تعبمتو دلقا دلي دي دلقا سن تدو افتعبت الدنيا رت وان صوابت تنركن نيجو وان غاتقليو تنركن إيه دلقا هدو يسيرك نمو ما دلقي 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 دلقا سن رواتك فايدان أركت الله دلقوني رانولم تعبموني رانولم وان سواتك أبو أسينا الريكو لدوبة يوخانو قياق يا مالا وقالي في إبدا خيسنا كانوا قتك أولوفن وقتك قد أوفني متمان إسي أولو قد أوفن تنو غرتي هدو غرتي تعبمتو ريكو ركتو تسقى تصلى نسندي نارا إبدة حامية أكملين مغوب أكملين حامية يجون قل إبدة أكملين أو سنين حامية جانين تسقى نأبا فمتي من عيد لقرأي أبا فمتي لقاكم آنية أكملين مغوب أكمل أو أكمل دنف بشان سن راهي أبافم ليس هنتان لهم إساني فنتان طعام نياني إساني فنتان نياني إساني فنتان إلا من ضريع نياتا غرتي مخ قريق أبو خأجان إساوان برو فكاتو ملي مخ قريق أبو خشروف كان سوان برو فكات مقرن سنة دوم متخين يقموجي خيس جرا مقايسة اللي خلت لام بيخو بعدو قرية قبا قرية سنيران أكمل أجا وغرتي دوبا سمي سنيتو سانف جراج لا يسمن نمن قبسو نياتا غرتي نمن قبف ولا يغني نما سندروم تكاو نمران دوركو من جوع beelallee lamarraan dhorkuu jedhe. Nyaanni nyaatan beeluma si gallakkisu matummaan isaatu azaaba du'u. Matummaan isaatu azaaba. Guyyaa qiyaamaa nama rabbi kafre kunoo ibiddinni seenu ibidda owwaa akkanaa bishaan inni dhugu bishaan danfaa akkanaa mukni inni nyaatu muka ajaan isaatii fi qoreen isaa waan biroo fakkaatu kana kana man gabbifne beelallee namarraa hin dhorkine. وجوههم فولي غرتي ورا ربتي أماني يومئذ قيا قياماس ناعمة قنانيتو دا قنانيتو لسعيها سببا خيري أدى أدى دليديف جيتش الدنيا رتي راضية وربي نسيداف خني خنا Akkaan jaalattuudha. Gammadduudha. Qalbiin isii ziqi jechuudha jechuudha. Maaliif jennaan dalagaa isii tanaatiitu jannata kana waan isii dhaalchiseef jecha. Fi jannatin jannata keessatti taatuudha. Jannata akkam? Caaliyatiin ol fuudhamaa ta'e darajaan isaa. Darajaan isaa gartee jannata ol fuudhamaa ta'e keessatti taatuudha. Jannata jechuun ooyiruu muka adda addaa of keessaa qabdu. Laa tasma'u abadan hin dhageessu. Laa tasma'u hin dhageessu. Fiihaa jannata san keessatti hin dhageessu. Laaghiyatan oduu faayidaa hin qabne. Maa laa ya'ni waan faayidaa takka hin qabne hin dhageessu. Numaa hin dhagayanii gurratti. Bara addunyaa tana keessatti uummata keenya yoonii fi ifiifillee haasawa maalaayanii adda addaa dubbachuu baatte rabbiin rahmata sii godhee nama hamachuu baatte. Oduu faayidaa hin qabne adda addaa kana miidiyaatti fi waan adda addaatii fi oduu gartee karaa adda addaa kanarraa dhageessa. Nama rakkiti duuba wanni tun waan faayidaa hin qabne dhageeffachuun. Fiihaa jannata kana keessa ni jira. Aynuun laggeewwanii jira. Laggeewwan. Aynuun jechuun laggeewwan. Jaariyatun deemtuu taate lafarra. Jaariyaan ta deemtuu taate jechuudha. Aboo bishaan lafarra deemu yaa salaam yaa salaam bareedumina isaa. Wooma inni fakkaatu. Laga aannanii, laga bishaanii, laga deemaa, laga farshoo akka miskii urgooytu akka deemaa mi'ooytu. Kanaan lafarra yaa'a duuba. Biyyeen isaa biyyee dahabarraa tolfamte yaa uummata keenya. Allah akka nama gammachiisu. Allah. Fiihaa jannata keessa ni jira. Sururuun sireewwanii jira. Siree akkam? Marfuucatun ol fuudhamtuu taate. Siree akka ajaa'ibaa lafarraa ol fuudhamtuu taate. Ta isii gubbaa xuural eyniin bareedominni isii waan biroo fakkaattu gartee isii gubbaarra jirtu yaa uummata keenya. Wa akwaabun kubbaayyaawwanii jira. Kubbaayyaa ajaa'ibaa. Mawduucatun kaayamtuu kataate guutamtee jechuudha. Guutamtee kaayamtee ashagamtee jirti. Hoggaanii fi irraa banamtee urgaan isiidha akka miskiidha urgooytu. Maaltu keessa jira laata? Maaltu keessa jira? Maangoo ajaa'ibaa keessa jira. Paappaayidhaa keessa jira. Aannanii keessa jira. Deemaa keessa jira. Appilii keessa jira. Waanuma namni adda addaa dhugaatii addunyaa tana gubbaa irratti ati feeteetu keessa jira. Waanuma ati feete. Allah yaa Rahmaan yaa Rabbi nu kenni. Wanamaariqoo gaamanatti ol deebite makaddaawwaniitu jira. Makaddaa ajaa'ibaa. Makaddaa akkam? Masfuufatun saffii galte. Makaddaa laal dubri keenya kun makaddaa laal akkana mana kana obboleeyyan kiyya makaddaa. Kiisha waan biroo fakkaatu kana kiisha dahabarraa tolfame. Kabareedumminni isaa addaa kun itti kaayameeti akkana naannoo itti teessi duuba. Walakkaan afaan lafa jidduu walakkaa jiru kunoo. Wazaraabiyyu mabsuusaa. Wazaraabiyyu ruumiidhaa jira ruumii jedhaniin ruumii. Ruumii jedhaniin maqaa isiidha afaa jechuudha. Afa akkam? Mabsuusatun lafarra bal'ifamaa ta'e. Allah! Yaa biyya Arabaa tana namni dhaqe. Fooqiiwwan gartee mootonni keessa galan kan hoggaanii fedheeti miilaan gartee irra jechuun xiqqisho malee si sodaachisu akkana ruuf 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 si jalaa jiru. Bareedumminni isaa hoggaa akkana ilaalte waan biroo fakkaatu yaa uummata keenya. Buukii irraa tolfamee bara. Buukii hoolaa ajaa'ituu tanarraa tolfame. Sanbar dahabarraa tolfamee bara jannataa kun. Ziqee addaatirraa tolfamee bara. Hogguma akkanatti ilaaltee bar waan biroo kana sirraa kaasu yaa uummata keenya. Majlisa Arabiin ni jira moo hin jiru? Ajaa'ibaatu jira. Kursiin ruuf ruuf jettu ni jirtu moo hin jirtu? Ta ajaa'ibaati jira ta dahabarraa tolfame. Tana manquyi. Ichumarra dhaabna gaa insha Allah walitti dhaabbata. Bakka lama insha Allah ichumarra goone achirra dhaabna.